Bara 1965tti Harmeerraan dhaladhe Giddinesh Beenyaati. Abbaan koo Camadaa ilma Gurmeessaati. Maqaan koo Bashaana Tasfuunis kan kooti. Waan meeqaan na waamuu hiriyoonni kooti. Hedduun jaallatamaa barsiisota kooti. Mataa ta'een deemaa mana barumsaatti. Ittiin waamamni koo amalaaf dandeetti. Qabxiin koos olaanaa yeroon baradhutti. Safuu aadaan beeka hin dhiifne bakkeetti. Kunis hubee sammuu badhaasa Rabbiiti. Seenaan dhaloota koo wanta qoosaa miti. Giddiif safuu malee annam tokko miti. Giddiif safuu malee annam tokko miti. Jaalalli maatii koos sammuu koo boojitee, kutaa 9 fixee barumsa addaan kutee, bittinsee hojjedhee dilbii mana guutee, hiyyummaaf gadadoo maatii koorraa butee, fixira abbaa kootii bareechee sussutee, bakka hir'uun jiru hundumasaa guutee, deega xiiqii qabee lafatti ishee gatee, Aduu waggaa 2 akkasittiin fixee, waa'een barnootaafis qalbiin koo na kaatee, miilli koos na diddee na fudhattee baatee, hundee jabeeffadheen barumsatti lixee, ol gad osoo hin jedhiin sirnaan of qonxoxee, kutaa 12 jaalalaanan fixee. Kutaa 12 jaalalaanan fixee. Shaambuttin baradhee hanga 12, hiriyaa gorfadhee ofii koos gorfamaa, lafa dhugaan baddee hundumaaf quuqamaa, ija tokkoon laalaa mara ilmoo nama, jedhaniis na waamu nama amanama. Akkas mitin ture biyyaafan eegama. Akkas mitin ture biyyaafan eegama. Yuunvarsiitiis galee barnootattan dhimme kiiloo shanaffaarraa qacalee jedhame rikkeerdiin koon turre duras galmeeffame ammas hin galmoofne hedduun shaakalame adda duree ta'uun kanan badhaafame firiin hojii kootiis seenaarra kaa'ame maqaan koo maqaan injineeraas natti moggaafame Tasfaawun Camadaa addunyaaf eegame. Tasfaahun Camadaa addunyaaf eegame. Hojiittis jijjiiree ittiin hojjedheera. Kanan karoorfadhe kaayyoo bara dheera. Dandeettii koon dhoksu hundumaa affeera. Ifa sabaa ta'uuf garaan koo weera. Dhadhaa abidda buute inni gaafeera. Dhadhaa abidda buute inni gaafeera. Fedhiin ilma namaa daangaan qabu ture. Maatii koof biyya koof waa baay'een karoore. Cunqursaaf garbummaan narratti haftiire. Moo ana dhalaata kan deebisu boore. Onnannaan akkasii keessa kootti horee, ka'een manaa ba'ee farda dhugaa koree, ergaaf ergama koo eenyumatu oree, albee warra eenyu kan harka na muree, albee warra eenyu kan harka na muree. Yaa barbaacha dhugaa gufuu na baachistee, otoon ce'uuf deemuu bishaan na nyaachistee, qilleensaa na gootee lafa na hanqistee, ifarraa na baastee fura na galchitee, akka nama qoosaa mirga koo sarbitee, galmi koo dukkana ija na jaamsitee, otoon lubbuun jiruu boolla na galchitee, bookee sarariitiin narratti ililchitee, tafkii fi tukaaniin ciisa na dhowwitee, jiraa koo dhoksitee du'aa koo mul'istee, jiraa koo dhoksitee du'aa koo mul'istee. Malaan maluu jibbuun homaa kolfan qabu, waan akkasii jibbeen buleen beeka gabu, ofii nyaateen quufu namni lammii qabu, gowwoomfamuu diduun tasa miti cubbuu. Taatus taati malee hanga du'a lubbuu, jedheen itti seene yoo ta'es hin gaabbu, jedheen itti seene yoo ta'es hin gaabbu. Yoommaa ijji baduu iddoonsaan dhibamu, bakkan si buufadhee haadhoo koo Habtaamuu, tabba gubbaa jiraa ibsaan keenya dhaamu, keessaa ba'uu kooti kanan quqquuqamu, kan seenaa koo dhaalu dhaloonni hin dhibamu, kan seenaa koo dhaalu dhaloonni hin dhibamu. Ijoollee koo gorsii abbaa koo Camadaa, jabaadhuutii obsii ormi si gammadaa, warri fira kootii eessumaaf adaada, gad hin lakkisiinaa abbaa koo barbaada. Namni guddaan guutee gargar nu hambisee, anaaf maaliif didee ormayyuu ceesisee, dhama'a kee maraa lafatti hambisee, mudhii kee hidhadhu waadhoo koo Gaaddisee, mirreessaa koo cabe kan na gaddisiise, mudhii kee hidhadhu waadhoo koo Gaaddisee, mirreessaa koo cabe kan na gaddisiise. Akka duraa miti sicha galman taatu, dhugaa yoo qal'attus garuu badduun baatu, gaaf tokko furdatti osuma dhamaatu, nagaaf naaf jiraadhu haadhoo koo Qanaatu, nagaan naaf jiraadhu haadhoo koo Qanaatu. Jalqaba kaayoo koo galmaan naaf geessisa, safuu du'a dalgaa na fuute sin keessa, adaraa hundinuu maatii koo jabeessa, keessummoota dhufan sirnaan naaf gaggeessa, wal arguun hin jiru ba'eera sin keessa.